Akkatti jirtu kana wajji rakkattee isaan rakkiftee fi rakkachuu si wayya. Yeroo wayya. Eh? Yeroo wayya walitti hin dhufu. Boo? Boo nagaa jiru waan akkanaa natti naasee kan Sammuudhaan yaadda moo hudduudhaan yaadda jee? Astaghfirullah. Oo asin baan. Maali gaafa? An rabbumaan qabaa baay'ee jijjiiramta baay'ee jijjiiramta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee daawwattoota kabajamtoota keenya. Akkam na qabdanii fayyaa jirtu? Ilmoo bakakkaa tana booda walitti adeemnu mee. Abu Fillaa maali? Suuti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali yoo kana loltu? كلب وينكد المهم بكل بساطه. Ana kalbi. فرح كيف الحال؟ Okay, daawwattoota kabajamtoota keenya maaliif walitti deemnee warreen jettan gaafa nuu dhufnee jira asii maal qabatanii dhuftan warreen jettan. Sorry ass DJ. Akkuma beekamu gaa daawwattoota kabajamtoota keenya har'aan tana waan addaa qabadhee isiniif dhufee. Wanti isinis wanti waan addaa har'aan tana yaaddoo sabaa irratti waa dalagu deema. Jira. Okay, daawwattoota kabajamtoota keenya egaa maaliif dhufte dura biraatti dalagu deema. Yaaddoo maalii jechuun deema? Ijoollee yaaddoolee tintee namaatu biyya alaarraa ispoonsara ta'ee fuudhuu deema. Saniifuu gurguruuf akkamiin jaan ispoonsara ta'ee fuudhuu deema. San booda immoo ijoolleen ta'e kophaa deemtaa kophaa gaggeessitaa maallaqas siif kennanii san booda irra ati yoo danda'ame booda irra dheetaa yoo danda'amu baates ijoolleen achi teessee faranjii barsiisaa jaani meeqa akka inni jiru san booda irratti hojjedhee piraank jaan isa. Ammoo akkasumas ammas viidiyoo biraatiin guyyuma irraa tana viidiyoo lama waraabuu deema. Viidiyoon takkas haadha manaa isarratti bilbila bilbila irraa kaasu bilbila urjiitiin irra bilbile akkasumatti isirrattis piraankii dalaguu deema jechuudha. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota keenya faara turan isiniin jaa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Tokko viidiyoo adda addaa turte saniifuu bilbila irra bilbiluu deemna nu faara tura. Rabbi haa gargaaru. Kaas bilbila. Boo. Assalamu alaikum. Maal bilbila qabdu? Okay, Rabbi isaa gargaaru. Ameen. Abu Fillaa si dubbisa. Assalamu alaikum sin jaa. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كيف الحال؟ An akkaan jedhi. Gammachuu guddoo takkaan argaa si gabarra. Dhugaa. Gammachuu takka hin beektaa? Okay, ammallee gammachumaan sin jaa dhaggeeffadhu hin siidhaama. Bilbila beetee biyya natti alaarraa na bilbilanii. Alaarraa na bilbilanii. Ijoollee mucaa sanii ni fuunaa jedhan isaaf yoo ni beektaa? Ijoollee gurbaa sanii fuunaa jedhan. Maallaqa yani ispoonsara ta'anii fi biyya alaarraa fuunaa jedhanii beekte. Saniifuu akkamii amma ijoollee tintee tana as keessaa rakkoo jirtu tana keessaa baasuudhaaf yoo nii fi akkasii goone akkam? Silaa waan bareeda ture gaa wanti kana. Awoo kaasanii. Yaa? Safaataa miti moo maal taate duraanis qosa? Akka haala kana fedhu na bartee jirte. Yaa? Haala kana akkana fedhu na bartee jirte. Ay boo maal aganta mucaa jireenya kana akkasirraa jijjiiran. Ayyee. Ijoolleen teetilleen akka irraa jijjiiramtu ni beekama. Ati amma biyya beetaa biyya guddoodha biyya alaatii mucoon eessan jiraadha itti Austraaliyaa jiraatti. Aboon haala irraa firan qabuuti. Haa firaa miti bara. Yoo namummaa yoo biyya dhaqe malee Oromoo biyya malee waa firan qabu. Oromoo mateeti firaa miti Oromoodha. Firaa miti Oromoodha. Oromoodha. Saniifuu ijoollee bakka ni jiraami birrii waa rakkoon qabu ati maallaqa siif kafallee. Eenyu haa qaban? Beektaanis hojjaaseetiin jira waan hunda. Ayyee. Maalanni isinirra seenee jira. Cinaa tokko na gadi beekta amma doorala wanni itti walii galle ijoollee nam sadii doorala 30,000 doorala 10,000. Doorala 10,000 amma gad ergan jii 10,000 sitti argabbisiifna. Ati ijoollee gaggeessita. 10,000 laa nama tokko alaa nama tokkorra doorala 10,000. Alaabaan tokko irratti doolaara 10,000. Ee ijoollee sadeenuu doorala 30,000. Akkam godhuudhaaf jira. Yaani akkam godhuudhaaf ati ijoolleen haala sii ba'uu irraan barbaaddu boo maal taate? Haala nu baasuufi. Mushee isin baasuuf. Isin baasuufi miti. Ijoollee tantee rakkoo keessa jirtu tana keessaa baasuufi malee. Ana baasuufi ijoollee baasuufi. Ee ijoollee baasanii san booda irra yoo ta'e ijoolleen si baafti inshaallah rabbi jedhe. Ijoolleen na baasa. Ayiwaa jedhanii kaasii kiyya maallaqa siin baasan hin qabdu micoon. Maal duuba kanaaf? Yaani hoggaan jiru. Ati amma kaa beektaa jaartiin teetis kaa ilmaan sirra gattee deemtee ni beektaa mire. Saniifuu kaa rakkoo keessa jirtu tana kaa nama waliin koo qabnaa mire. Saniifuu ijoollee tana gaggeessinee walumaan taanee achi booda kalaas nutis yoo taate ijoollee si fuutee anillee achiin si irra dabbara sirra dabbarama. Akkas ay ilaaluu jarri ijoollee fuudhee ijoollee ala geessanii ijoollee tufan booda guddattee na fuuti. Ay duuba akka akkami akkam seeteti? Maali? Akka jechuun Haa? yoo kijiba kan ta'e Haa? akkami yaadda akkami sammuu sammuudhaan yaaddamoo hudduudhaan yaadda jin nama gadi. Maal maali? Sammuudhaan yaaddamoo hudduudhaan yaadda jin. Astaghfirullah. Oo asin baan. Maali gaafa kanaa? Yaadda naaf itti beektaa waan hunda waliin quba qabna. Ijoollee gara warra keenyaafuu halluu natti ulfaate. Nama yaadii fudhatu. Barkannuu miti tuni. Ati amma waan hunda rakkoo keessa jirtus beektaa anaaf irra guddaa naaf isii waliin quba qaba. Saniifuu ijoollee tana maallaqa san fuuneeti gaggeessinee achi booda waan jiru hunda itti yaana insha Allah. Waan jiru guutuu itti yaana waliin. Amma akkami? Maali? Egaa amma akkamiin jaan? Afaan Oromootiin yoo kun. Dhagee ati doorala 10,000 adeeroo dhagee haa. Boo doorala 30,000 jeer doorala 30,000 doorala 30,000 jeeqaa. Doolaara 30,000. Hii. Ati yoo si taate doolaara 30,000 fudhattee ijoollee ta'e namaaf ni kennitaa? Barkannuu miti tuni. Haati haa ijoolleen adeetuuti maal agarta ijoolleen Ameerikaa adeetu maal ijoolleen Ameerikaa maal biyya guddoodhaa bara. Ameerikaadhaan bololii Ameerikaa jiru. Haa? Ameerikaan bololaan jiru. Duuba ijoollee tana akkatti jirtu kana wajji rakkattee isaan rakkiftee fi rakkachuu si wayya. Yeroo baay'ee. Haa? Yeroo baay'ee walitti hin dhufu. Bara amma akkatti itti jirtu kana beektaanis qubaan qaba gaa'e. Lakkii galatoon akka kan naa yaadu feeti hedduu galatoon. Sim boo Boo nagaan kee waan akkanaa natti naa seenan safaata kanaa nama barbaadu. Illoon dhaabu haa isin deemtaani. Waan jiru guutuu beektaa waliin sirreessa namni kuni. Saniifuu haa dhagee ammaati. Maashaallah ijoollee nama jaalatta. Ijoolleen haa yaatu Ameerikaadhaati. Boo boo dhagee haa. Ijoolleen haa yaatuuti. Achi booda na qabatte yoo ijoollee waa takka taate. Achi booda maaliin godha? Na qabattan jee. Hawaasni qabachuu maal sirraan ga'e ijoollee dhiyeessisee nama godhadha. Arra memorii biraa qabdee. Laawoo. Ee maal maal laa isiin naan bilbileeti. Isiin bilbila kaaftu isiin nu beeyte. Bilbila kiyyan kaafte yoo urjii faa kaaste malee. Saniifuu dhagee. Abbiraan kisirra dalagu jira yee. Dhagee. Ani daawwattoota duratti piraanki dalagu jira yee. Saniifuu hin dubbatiin nam tokkotti amma viidiyoo tana osoo gadi hin dhiifne duran amma dumaashirrattis bilbilee akka isiin ni deebiti moo yaani waan isin keessa dhufte kan isiin taatu irra bilbileetiin isiinis akkana yaani. Isii bilbilli isii cufaadha bara eessa si jalaa hafu. Laala bilbilli isii cufaadha bilbila ka urjii ka bilaal irra bilbila hin cufne bilbila keessa ni hawwalte tahwiila gooteera. 8 urjii 8 laal urjii yaani maslaala 8 80 cufte. Waan beekne. Dhagaye irrattiin bilbila jee dumaashiin urjiin irra bilbileeti ani calcee dhaggeeffadha jee san booda gusiin kaarteela irraa godheetiin ati bilbila nu kaasuu diddee kun ijoolleen Ameerikaa yaa'uuf yaati maal maal hin jaan jee. Bakka lubbuu itti fidaa yoo siin sirra bilbilte. Kaamera kaayyateetuma osoo bilbila yalaan kaafnetti xiqqoo itti dibdee kan nama kun bilbila gisee yalaan kaasuu baattanii muddamaa beektaa. Dhaqe ni bilbilti hoggaan ifin amma jecha kana jeen booda sii bilbilti. Boona dhagaha. Bar na dhagaha. Ati akkaan amma siin jee kana godhe hoggaan ifin an akkas godhe isiinuu beektee muddamsuu si bilbiltiimi. Hoggaa isiin si bilbilte akkasiin ati jalaan kaasini kaameraan akka badhuutuma daawwatoo dura viidiyoo waraabii. Honola ijoollee kalaas ni dhoofa jiiniiti akkasitti muddamsiise akka deebitu goona mee asi haala kanaa yoo mokkorre gaa ni deebiti jenne karaa hedduu mokkorree dadhabnee mee haala kanaa yoo danda'ame jeetiin bara viidiyoo yaada kana qopheessee viidiyoo waraabee. Isii irrattis akka hojiin dalaguu deemaa hoggan irratti dalagee isii bilbiltee akkaan siin jee kana godhi tamaam. Tole ayyee nagaatti. Inshallah okay ayyee salaam. Okay daawwattoota kabajamtoota keenya keessa gurguu diideetiin yaaddoo gammadee gammaduu malee boodara deebi'ee ani Ameerikummaa sanurraa haftuu jee murate jechuudha. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota keenya kan nufaan turtan galatoomaa isin jenna. Asumaanuu waan viidiyoo garuma viidiyoo keenya nufaan turtaniif galatoomaa. Dooyin godhaadha urjiilee xiqqishoo gaanu jira waan xiqqoo baby godhatteef. Xiqqishoo dadhabsiistee dadhabdee jirti. Saniifuu viidiyoo waraabuu walitti hin dadhabnee jira. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota keenya akka dhuma sagantaa keenya faartoota galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.